Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan OMS dha. Yeroo ammaa kana oduu biyya keessaaf oduu biyya alaatiif qabannee isiniif dhiyaanneera. Oduu biyya keessaatiin yeroo kaanu naannoo Amaaraatti faannoo kan jedhamuun beekamu haala dhoksaa ta'een karaa dhoksaa ta'een lakkoofsaan kan baay'ee ta'an yeroo ammaa kana eebbifamuun haala dhoksaatiin haala lafa ilaatiin jechuudha. Eebbifamuun isaanii gabaafanneerra. Akkasumas immoo waraana Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti gaggeeffamaa jiru addunyaa kana ni sochoosa. Addunyaa kanaaf balaa tasaati. Akkasumas immoo waraana addunyaa sadaffaa ta'a jedhamee kan shakkamaa ture. Yeroo ammaa kana namoonni baay'ee miidhamuudhaan akkuma beekamu lolli kun jabaatee itti fufeera. Kanneen wal duraawwan qabannee isiniif dhiyaanna hanga dhumaan nu hordofaan affeerraa keenya. Faannoon naannoo Amaaraa keessatti kan leenji'ee yeroo ammaa kana dhoksaan eebbifamee jiru uummata Oromoo irratti dhiibbaa uumuuf akka ta'es beekamaadha. Uummata Oromoo yeroo jennu uummata yeroo ammaa kana PP fi OPDO jedhee of waamu osoo hin taane uummata Oromoo ABO warra shanee jedhee of waamu adda bilisummaa uummata Oromoo irratti akka dhiibbaan godhamuuf ta'es irra geenyeerra. Mootummaan biyya bulchaa jiru mootummaan Abiyyi Ahmad Alii ofiin jedhu yeroo ammaa kana adda bilisummaa Oromoo akka waraana Raashiyaa yeroo ammaa kanatti sodaachuun wanti inni godhaa hin jirre hin jiru. Yeroo tokko bara 2019 keessa yeroo gara biyyaatti galchuun waa hundaayyuu farrame waa hundaayyuu mallateessee akka biyya galches beekamaadha. Mootummaa adda bilisummaa Oromoo kan jedhee of waamu uummata Oromoo adda bilisummaa kan jedhee of waamu waraana guddicha Oromoon qabu biyya biraatii kan gara biyyaatti galcha mootummaa Abiyyi Ahmadi. Mootummaan Abiyyi Ahmad kanaaf jecha waraanni sun waan hammaataa ta'ee fi waan sodaa guddaarraa qabuuf bakkoota garaagaraatti diina uummata Oromootti ijaaruun mootummaa naannoo Amaaraa, Affaarii fi Somaalee itti ijaaruun akka cabsuu barbaadu dubbataa ture. Mootummaa kana keessatti kan godhamaa ture hammeenya inni uummata Oromoof qabu yoo ta'u bakkoota garaagaraatti yeroo ammaa kana waraana dhoksaa leenjisaa jiraachuu bira geenye jirra. Mootummaan naannoo Amaaraa guyyaa hadhaa immoo ifaan bilisatti jechuudha karaa dhoksaatiin kan leenji'aa turan faannoo warra jedhee ol waamu warra Iskandar Naggaa suyuuda bu'uuf warra lumuutti baatee biyya keessa zooru guutummaan guutuutti lakkoofsaan baay'ee ta'an akka eebbisiisan bira geenyerra. Kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo kamittuu caalaa yeroon ammaa kun uummata Oromoof hamaa waan taateef bakkoota garaagaraatti of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Karaa Finfinnee fi karaa Sandaafaa Sabbataa akkasumas Burraayyuun karaa uummanni Oromoo itti baay'atu sanaan karaa faannoon karaa achiin karaa sanaan seenuuf karoora akka qabu hundumtuu yeroo ammaa kana gabbahee dubbachuun wantoota adda addaa karaa keessaatiin walii erguun akka tarsimoo diriirsaa jiran bira geenyeerra. Biyyoonni akka Dasee akkasumas immoo Goojjaamii fi Gondar keessatti faannoon kun kan leenji'e yoo ta'u faannoon lakkoofsaan baay'ee ta'an yeroo ammaa kana baay'ee leenji'anii gara waraanaatti ergamuun uummata Oromoo irratti akka dhiibbaa fidanuu fi uummata Tigraay akka waraananuuf mootummaan kana diriirsee kaa'eera. Mootummaan dhoskaadha jedhame malee mootummaan akka quba qabus bira geenye jirra. Mootummaan Abiyyi Ahmad faannoo akka inni itti leenjisaa jiru mootummaa uummata Oromoo akkasumas immoo adda bilisummaa Oromoo ofiin jedhu waan sodaa guddaa irraa qabuuf akka ta'es himamaa ture. Mootummaa adda bilisummaa Oromoo ABO ofiin jedhu uummata Oromootiif kan qabsaa'u uummata Oromootiif kan du'uu fi kan qabsoo kan beelaa fi kan dheebotaa bara dheeraa baddaa keessa jiraate yeroo ammaa kana balleessuuf akka ta'es uummatni mootummaan biyya bulchaa jiru dubbataa ture. Kan inni hamma yoonaatti balleessuu dadhabee adda bilisummaa uummata Oromootiin adda bilisummaa uummata Oromoo mootummaa Abiyyi Ahmad qofa osoo hin taane Haayile Sillaasee fi Minilikii fi mootummoonni darban guutummaan guutuutti dadhabuun gara mootummaatti darbuun hamma yoonaa jiraachuun
adda bilisummaa Oromoo waraana cimee of dhaabedhaam. Waraanni adda bilisummaa Oromoo ummata Oromootiin, ummanni Oromoo adda bilisummaa Oromootiin, namoonni dhugaan Oromoo jaallatu adda bilisummaa Oromootiin, Oromoo qulqulluun adda bilisummaa Oromootiin. Kanaaf ummanni guutuun akka hin bannee fi akka danda'e hin cabne eenyumtuu ragaan ni baham. Mootummaan naannoo Amaaraa yeroo ammaa kanatti faannoo kan leenjisee bakkoota garaa garaatti Dasees, Goojjaamii fi Gondar keessatti kan leenjisee qabu waraana guutuudhaa wajjin meeshaa guutuudhaa wajjin gara naannoo Oromiyaatti bobbaasuun gartokkee immoo gara naannoo Tigraayitti bobbaasuun waraana kana akka jalqabes beekamaadha. Kanaaf guyyaa har'aa akka karaa dhoksaa ta'een leenjisee bobbaasee akkasumas immoo leenjisee bobbaasee eebbisiisee akka gadhiisee bira geenyee jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwattaa jirtan OMS'dha. Oduu biyya keessaa hammanuma qabna. Oduu biyya alaatiin mootummaan Raashiyaa yeroo ammaa kana Yuukireen irratti kan balaa qaqqabsiisaa jiru. Biyyoota addunyaa kana yaaddessuu irra darbe sodaa guddaan sodaa waraana addunyaa sadaffaa banama jedhuun Awurooppaanonni guutuun hiriira nagaa bahuun yeroo ammaa kana lafa sochoosaa jiraachuun beekameera. Mootummaan biyya Ruusiyaa waraana gurguddaa fi meeshaalee gurguddaa kan akka misaa'ilaa walitti dhukaasuun guyyaa halkan edaa namoota baay'ee fixuun magaalaa baay'ee gubuun fooqota adda addaa guggubuun warshaalee adda addaa irratti kan dhukaaste yoo ta'u yeroo ammaa kana mootummaan biyya Yuukireen harka kennachuu qofatu isa hafe jedhaarum bakkoota garaa garaatti immoo biyyoonni garaa garaa gartokkeen gara Ruusiyaa goranii gartokkeen immoo gara Ruusiyaa fi gara Yuukireen goranii garaa garanatti waraana walitti erguun wal gargaarsa guddaadhaan gara Ruusiyaa waraanuuf akka karoorfatan bira geenyerra. Kabajamtoota daawwattoota keenya Awurooppaanonni bakkoota garaa garaa ta'anii waraana USA'n Jarmanii fi biyyoonni adda addaa akka karooraan gara sanatti waraana erguufiif jedhan dubbataa jiru waadaa galaniiruuf jiru jechuun bira geenyerra. Kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo hundumaa isin biraan kan geenyu waa'ee waraana kanaatiin waraanni kun hanga dhaabbatutti ummanni addunyaarraa tasgabbii hin qabu. Kanaaf hundumti keenya kadhannaa guddaa gochuuf qabna. Waraanni biyya Yuukireenii fi Ruusiyaa gidduutti gaggeeffamaa jiru. Yuukireenis yeroo ammaa kana harka hin kennadhu jechuun hamma nam tokko hafuutti hamma rasaasni tokkittiitti galutti na waraana biyya koon nan kabachiifadha jechuun waraana walitti dhukaasanii jiranii. Ruusiyaanis gidduu kanatti muddamee jira. Mootummaan Ruusiyaa garuu waraana lafa jalaa fi hawaarraan kan bobba'e yoo ta'u yeroo ammaa kana magaalattii guddoo jira dhuunfachuudhaaf wanti inni godhaa hin jiru bira gahee akka jirus dubbatamaa jira. Ruusiyaan waraana lafa jalaa fi waraana irraatiin kan beekamtu yoo ta'u yeroo ammaa kana addunyaa sodaachisuun afaan keenyarraa qabdama hin qabdu jechuun yeroo jalqabaatiif biyya addunyaarraa Ameerikaa afaan qabachiifteef taatteetti. Ruusiyaan namootni gargaarta yoo jiraatan biyyootni Yuukireeniin gargaarta yoo jiraatan akka wanta Yuukireeniin qaqqabe kana isin qaqqabeechuun Vilaadiimiir Puutiin kan jedhamu mootummaan biyya Raashiyaa fokkara cimaa fi akkaataa itti rukutuu fi akkaataa biyyoota kanneen kan gargaaran itti balleessuun dura bu'ee dubbachuun ummata kana daaffisuu jalqabeera. Mootummaan biyya Ruusiyaa ofii isaatiif bobba'ee dirree waraanaa kan dhaqan yoo ta'u inni Yuukireenis ofii isaatiif bobba'ee bakkoota waraanni jiru dhaquun kan daawwataa jiruu fi ministeerri biyyattii akkasumas immoo sodaa guddaa qabu himuun yeroo ammaa kana sodaa cimaan keessa akka jiruu fi biyyattii keessa qofa osoo hin taane Awurooppaa guutuu keessatti akka balaan kun babal'atuu fi yoo nuti jiraanne malee Awurooppaan hin jiraattu. Kanaaf Awurooppaan nu bira dhaabbachuu qabdi jechuun ministeerri biyyattii gabba'ee dubbachuun isaa ni yaadatama. Kanaaf Yuukireen yeroo ammaa kana gargaarsa guddaa barbaaduun yeroo ammaa kana addunyaatti iyyaa jirti. Garuu harka hin kennanne yeroo ammaa kana waraansa guddaatti jirti. Waraanamaa jirti.
namootni gara meeqaatamaa kufuun inni kaan lubbuun ba'e inni kaan miidhame yeroo ammaa kana manneenii fi warshaaleen adda addaa biyyattii keessatti argaman gubachuun akkasumas qabeenyi adda addaa barbadaa'uun addunyaa kana ajab jechisiiseera. Waraanni kun ni dhaabbata moo hin dhaabbatu isa jedhu bakkoota yaaddaatti nu kaa'uun yaada irratti kennachuu ni dandeessu. Waraanni addunyaa sadaffaan ni banama. Banameera moo sichi banama isa jedhu bakka yaadaatti nuuf kaa'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya waraanni kun ikoonoomii biyya Ruusiyaa akkasumas kan gaccabse yoo ta'u Ameerikaan kan isiin kana keessaa bu'aa argatte yeroo ammaa kana ikoonoomii biyya sanaa gaccabsuudhaan yoo ta'u akkasumas immoo sodaa qabdus immoo himte biyya sana keessaa waan qabdu yaafataa akka jirtus bira geenya jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan OMS'dha akka yeroo hundumaa nu hordoftanuuf namoonni YouTube chaanaalii keenya hin qabne OMS jettanii kunoo gaccuu qaaftanii akka subscribe nu gootan kabajaan isin gaafannaa. Horaa bulaa isiniin jenna. Fayyaa ta'a.